Egaa akka waliigalaatti akka mootummaattis yeroo ammaa kana cimsa kana gara fuulduraatti ce'isuudhaa fi foorami paartilee siyaasaa kallattii garaagaraatiin hundeessuudhaan akka hojii qabatamaa keessa galamuuf taasisamaa jira. Keessattuu kan irratti xiyyeeffannu foorami paartilee siyaasaa kan Oromoo irratti. Mariin keenyas kanuma giddu galeessa godhata. Rakkoo waliin jiran maalidha? Cimsa kanaatti kan hudhaatan adeemsi cimsa kanaas immoo maal fakkaata kanneen jedhan marii keenyaatiin kan ilaallu jechuudha. Meegaa akka ka'umsaatti waa'ima foorami paartilee kanarraa jalqabnu keessaayyuu gargaaraa Piroofeesar Buzaayyoon fa'a yeroo adda addaatti waa'ima amma mootummaan jalqabe kana akka inni galmaan ga'u taasisuudhaaf barreeffamoota garaagaraa dhiyeessaas turtanii dhimmi kun akka inni dhufuudhaafis carraaqqii guddaa taasisaa tureera. Abbootiin gadaa, hayyoonni keenya kallattii maraatiinuu gaaffiiwwan gurguddoo gaafachaa tureera. Kanaaf mee jalqabamumti foorami kun ka'umsa isin kaatan kana wajjin ittiin oggu laaltanii amma milkaa'aadha jennee kaasuu dandeenya kan jedhu irraa marii keenya jalqabna. Dirreen dimokiraasii haba bal'atu erga jedhamee booda paartileen siyaasaa biyya alaarraa seenan jiru. Paartileen kun immoo erga seenanii booda yaaddoo ta'eera ture uummatatti. Yaaddoo ta'e maalii fi namni waan seenaa keessatti beekus waan jiruu fi yeroo ce'umsaa 1983-84 sanas paartileen siyaasaa Oromoo shan turanii shananuu utuu waliif hin galiin waan addaan baba'anii fi waan rakkoon uummata Oromoo waggaa 27 miidheef amma yoo jijjiiramni kun dhufee paartileen siyaasaa Oromoo biyya alaa jiran gara biyya keessaatti seenanii uummanni jarri kun maaliif tokko hin taane silaa kaayyoon isaanii tokko waan jedhuuf uummata keessa waan jiruuf nullee maal gochuu wal qabnee jarreen kun akkamiin walitti dhufuu danda'u? Maaliif isaan qabsaa'ota keenya namoota yeroo isaanii umurii isaanii qabsoo Oromoo irratti Oromoof jecha aarsaa taasisan waan ta'anii fi maal hagoonu jennee akka karaa gamtaa bartoota Oromoos karaa barsiisota adda addaas walitti dhufnee giddu gala aadaa Oromootti walitti qabaa turre. Yeroo 4 giddu gala aadaa Oromootti walitti qabne paartilee biyya keessaas kan bulchaa jirus kan alaa dhufanis akkuma kana yeroo 2ffaa abbootiin gadaas walitti qabanii turanii. Egaa sanarratti wanni hubanne rakkoo kaayyoo hin qabani paartileen siyaasaa Oromoo. Rakkoodhuma dhuunfaa hooggantoota gidduu jiru malee waa hedduu ilaallee yeroo 2 wayii waan seenaa qabsoo Oromoo irrattis dhiyeessuuf yaaleen ture. Achi keessattis gufuuwwan kana booda nu mudachuu danda'an yoo paartileen kun walii galan uummanni Oromoo jabinni isaa Oromiyaa keessatti, Itoophiyaa keessatti, gaanfa Afrikaa irratti, addunyaa irratti itti fufaa. Yoo paartileen kun adda adda deeman garuu waan kun sirrii miti humna jabaachuu qabu laaffisa jennee isaanitti himne. Garuu gabaabumaan yoon gabaabsuu barbaadu rakkoo hooggantootaa malee rakkoo kaayyoo hin agarreen haga walitti qabnetti jechuudha. Jalqabbiin foorami paartilee siyaasaa kun mee ulaagaawwan inni guuttachuu qabu mee maal ture? Ulaagaawwan inni barbaachisu sana yoo guuttate qabsoo uummata Oromoo kana sadarkaa maaliitti ce'isuu danda'a jedhameetu kan inni eegamu. Kana wajjin wal qabsiisee dhaabbileen siyaasaa keenya irra jiran immoo kana wajjin yoo ilaallu mee maal fakkaata? Hawaasis beeku qaba waan ta'eedhaaf. Biyyi keenya yeroo ammaa ce'umsa guddaa keessa jirti akkuma dubbatame. Ce'umsi biyya tokko keessatti ta'u immoo raafama hedduu ni qaba. Raafama gurguddaatu jira. Akkuma doonii galaanarra deemu bubbee hamaan yeroo itti ka'u bakkaa bakkatti socho'u kana siyaasnis fakkeenyuma sana qaba. Wanti guddaan garuu marii yookaan immoo wanta doonii sana to'atu gadhiisuu dhiisuudha. Sana cimsanii qabachuudha. Mariin sun fayyaa ta'uun baay'ee murteessaa yoo ta'e dooniin sun bubbee ka'u kamuu damdammatee ce'uu ni danda'a jennee yaanna. Gara ce'umsa siyaasa biyya keenyaatti deebinee yoo ilaallu rakkoolee gurguddaatu mul'ataa jira. Takka takka rakkoo mul'atan sadarkaa humna mootummaa olillee kan fakkaachuu barbaadan. Karaa mootummaas, karaa uummataas, karaa qaamota biroos wantoonni kana sochoosan humni itti baay'achuun yaaddoo tokko tokko qabaachuu danda'u mala. Hundaa olitti garuu kallattii itti adeemamuu qabu ce'umsi kun hundumaa ol kutannoo kan inni barbaadu. Kutannoof mul'ata. Mul'anni eessaa ka'een eessatti deemaa hin jira? Maal gochuuf hin jira?
akkamitti hojjechuuf adeemaa hin jira, maal maaltu dhufuu qaba, gaaffiin ummataa maali, haala kamiin deliver ta'uu qaba. Sanarratti hundumti mootummaan uummanni yoo walii galee qormaanni hedduu ta'ullee inuma darbama jedhetanii yaada. Egaa kun akka waliigala siyaasa biyyitti yoo ta'u, akka naannoo keenyaatti immoo deebine yoo ilaalle ce'umsa kana milkeessuuf qabxiin inni guddaan tokko dhaabbileen maqaa Oromootiin socho'an hundumtu fedhiif dantaa uummata Oromoo bifa eegsisuu danda'uun walitti dhufanii mari'achuu yoo danda'anidha. Sana dhugoomsuuf natti fakkaata foorumii yeroo darbee, egaa foorumii formaal ta'e laawunchi gochuuf akka adeemanidha yaadichi. Walitti qabamni guyyaa jalqabaa suni laandmaarkennee fudhachuu hin dandeenya. Jalqabbii guddaadha. Paartiileen siyaasa Oromoo hedduun isaanii sagantaaf tarsiimoo wal fakkaatu kan isaan qaban. Tokkuma. Tarii tokko afaan kallattii birootiin fayyadamee ibsata, tokko kallattii biroo fayyadamee ibsata. Galumsi garuu tokkuma. Wanti kun riiseerchir ta'uu qaba. Qoratamuu danda'uu qaba. Ummataaf ifa ta'uu danda'uu qaba. Ka'umsi koo maal akka ta'e yoon beekee, dhumnisaa maal akka ta'e yoo beekte, isa biroo waliin yoo wal fakkaata ta'e waliin kaatee adeemuu ni dandeessa. Lafa tokkoo lafa biraa yeroo adeemtu daandiin kee bakki ati geessu tokko yoo ta'e mari'attee karaa salphaa ta'een waliin deemuun hin danda'amu. Kanaaf uummanni Oromoos jala muree beekuu kan qabu garaagarummaan sagantaa, garaagarummaan tarsiimoo hin jiru. Kanaaf ga'ee mataa isaa taphachuu qaba uummanni illee dhaabonni kun akka walitti dhufuu danda'an. Garaagarummaan namootaa dhuunfaa ol guddatee mul'achuu danda'u hin qabu. Tarii paartiin tokko yookaan dhaabni siyaasaa tokko mallattoo adda ta'e kan ittiin beekamu qaba yoo ta'e carraan sarvaayiv gochuu danda'uusaa ni jiraata. Sagantaa wal fakkaatu, ergama wal fakkaatu, kallattii tokkoon bifa wal fakkaatuun dantaa fedhii uummata Oromoo qabachiisuuf adeemta yoo ta'e maqaa garaa garaa qabaachuurraa kan hafe galumsi kee tokko yoo ta'u immoo yeroo atitti waa hunduma qisaasessitu miti. Qisaasa dinagdee, qisaasa yeroo, akkasumas humna uummata kanaa bakka garaa garaatti hiranii adeemuun kuni deemee uummatuma kana miidha. Hawaasa keessas dhimmoota gurguddoo ka'uu waan ta'eedhaafidha. Egaa paartiileen siyaasaa walitti dhufuun isaanii fedhii fi faayidaa uummata Oromoodhaaf akkuma jedhame kaayyoo fi adeemsi isaanii dhimmoota Oromoof Oromiyaadha hundiyyuu kan isaan dubbatan yeroo baay'ee. Kana hojii wal qabsee jalqabbiimti foorumii kunillee ammallee ija shakkiidhaan kan ilaalu jira hawaasti. Maaliif yeroo adda addaa hawaasti paartiileen Oromoo kuni tokko fedhii fi faayidaa uummatichaa giddu galeessa godhatee miti kan jalqabuma kan isaan dhufame. Akkuma immoo gargaara piroofeesaraanis kaasaa turanii waan adda addaa of keessaa qaba kan jedhamu jira. Aangoo mataa dhuunfaaf illee kan deemamu jira. Kana wajjin jalqabbiin jalqabe akka mootummaatti hanqina mataa isa danda'e qabaachuu danda'a. Itti fufiinsa qabaachuu dhiisuu danda'a. Namni ammallee yeroo tokko walitti dhufeera amma gara fuulduraatti illee shakkii akkasii hawaasa keessatti yeroo buufatu jira. Dhimmi paartiilee keessuma kan Oromoo jechuudha. Kan biyya keessa turantu jira. Kan biyya alaatii immoo dhufantu jiru. ODP'n immoo akka paartii biyya bulchaa jirutitti ga'een inni taphachuu qabu jira. Warri alaa dhufan jiru, warri biyya keessa jiranis jiru. Amma garee kana sadeentu walitti dhufe jechuudha. Paanaalii yeroo darbee irratti jechuudha. Paanaaliin suni hin barfate, bubbuleera. Maaliif ji'a 3-4 hin ta'a erga paartiileen biyya alaatii gara biyyaa dhufan waan ta'eef. Akka mootummaatitti walitti dhufanii haasa'uun suni lafarra butamee jira jedheen yaada akkan nama dhuunfattani. Akkuma mareef buzaayyoon jechaatii ture informaalii gareen adda addaa hayyoonni gumiin barattoota Oromoo abbootiin gadaa yeroo adda addaatitti iddoo adda addaatitti walgahii adda addaa irratti walitti fiduu waan tokko yaalanii jiru. Akka mootummaatitti garuu mootummaan biyya bulchaa jiru ODP waan ta'eef. Lafarra xiqqoo jechuun bubbuleera jedheen yaadanii ammas immoo eegalamee jira. Eegalamuun kun itti fufuunsaa wanti jedhamee namoonni shakkuu fi yeroo baay'ee wanti biyya kana keessatti barame maal si fakkaate abidda dhaamsuu wayii
takat. Amma sakas ta inna lata. Hiriru mad engadda bahaturan san iddo daddati ti bayesan wontota kasakazi sani isu makabane sufi kuno walitti dufne mari achajir rajedani lata jedani shakkun ummata shakkun namota macubun kap shakkus kabwante malif yero baye wanta kanati tu gora mwante kanafi itto pupinza ka kabatuf and engadda suru may expect go chantre panali sanerati gare nundum toyu imam mata matafiq abu galma matafiq moqab kayo matafiq abu isasan undum tu yomato ko nibe ko den yada kan ofina munikaba kanafi warri wal fakkatu kun warri policy wal fakkatu kaban imam mata wal fakkatu kaban kayo wal fakkatu kabani gar to kotilu chani fa wan ban fa nat fakkate uturen guyala mu kasulatani guyasa difudatani wan to ko matatti qabata manan agar sisani wanti wal fakkatu kun akka tokkotti yedani wa walitti fani bahan yedani expect gure ture jungu ya fudatani gu yalam gu yasa fudatani hamma san ummatan ammana turre amma ummani ku dashani jajira wanti imamat wal fakkatu fi kayo wal fakkatu qabu kuni gar tokkotti dufne jirra hammi kun hammi afe mo adem zakesa walitti dufna yedani amma tokko kallatti kennani bahu yedani expect gure ture juni yaden ture atau garu ammas wanti jalka bame wangari da sagantak apataniyo addabani rata jechun jiya mega largina guya mega tolargina ondo nakasakasi kunyo jirate rate yero gababu ke gababdu ke setti wanti ummani hawukoni malifi bitnau kana amni tok amni jalatin jiru akka parti titi jirachun herine yema wante namni dogorin jiru shantamastawdando garu akka ummatati dimoyolal kudashan miti shantau sani ummanu barbaadu na tifakat kudashan miti shantau sani ummanu malifi kayon ummata yokini mo galmi ummata walla ma wansa dinjal wandevi mal goda hammi kuni walum burjaje suta tinsamu ummata bitne suta tokuma ummanni oromo jarra dibba fi shantama bod argate kana amma yuki sasani rubaizo amma uki sasame rahmat ko tokuma ummata kana fi ummanni qamni kun akka diqqate imammata sani tv kayo sani adda base beke duka hiriru feda umman amma yofdane dalle me sadar kama hawasti kenya sammutinistae qabso satinistae bekum zasafi tokumma sa ijarachutin iga caccaba turera kallati garagaratin hawasti kuni wogotan heddu wogadi demi torba asitu qofatun tane jarra tokodaf umman romo akkawadin dagenya tayer garu kanmo ofmo defate tokumma sa argar sifate jira enyu yurecale me sadarka ummani kenya harra irage kanafi sadarka parti len siyasa oromo irajiran kana wol braqamne lalu me sin hayyo tada akamitti madaltu uguma parti len siyasa bi nanno oromia oromo bakabune jadan kun sadarka ummati am irage kana wujineti yugulalu wol kita dema jiru jenne yadu dandenya gari kun gafi namni hundu ratti yadu kabura dugatti wan ifare chura sararkan kapso umman oromo rajiru kan partile siyasa chaala umman oromo fagenya godinale addadda ke setae tokumara waligala partile siyasa garu magala to ke stani waligalani hotele to ke stani waligalani kana qabata matti wa yargile chura qabata umman parti lama or sadia furtani yerotti hotele to ke sijiran tuira hotele sana magara wadus magala to kokesataani ana to kokesataani hotel to kokesataani partilen siyasa walitu fani mariachu fedan gabani garu ummani oromo godina adda adda taayetu quba walqaba kanafi tokkumman oromo sadarkan qabso ummani oromo irage bilchin ummatoro oromo irage kan partilen siyasa debise hogganu male wan sadarkan partilen iragaantu ummatoro oromo hogganu miti parti kamiyu ato kamiyu bulju satau kan dorgoma satau kana sadarka qabso ummata kanatu chalechu hata uti garu ummani mu akami ndiye mu qabada mamu ummani akami ndiye mu qaba ummani wahunda lalu qabatin talimo bitamir ganjechu da parti likanas gorsu tura jirata walittakadu fanif diibu tura jirata motuma biye bulchu simmo opsa qabacha wanga fatu gafachu tura jirata
amma sadarkaan oromoon irra jiruudhaafi uummanni oromoo irra jiruudhaafi sadarkaa paartiileen keenya irra jiran garaagarummaa guddaa qaba taanaan tokkummaa uummatichi amma argatee kana diiguu keessattis immoo gaheen qabuudha amma kun. Paartiin siyaasaa laafina qabu yeroo hundumaa maaliin beekama seete godina keessaa dhufetti gala ganda keessaa dhufetti deebi'a paartiin siyaasaa tokko jechuudha yoo dorgomuu dadhabu akka biyyaatti yookiin akka naannootti dorgomuu yoo dadhabu. Yookiin akseptaansii fudhatama uummata oromoo guutuu irraa fudhachuu yoo dadhabu fudhatama yoo dadhabu gara qe'ee ofiitti gala kanuma maal jedha dhaqee ani waan amantaa keessan hordofeef ani waan godina keessan ta'eef ani waan aanaa keessan ta'eef jedha uummanni oromoo immoo akkasittiin hin fudhatu amma haala amma qabatamaa jiruun tokko ta'aa faffacaatanii hin dhufiinaa jedheetu gorsaa jira waan ta'eef waan uummanni jedhu kana dhaga'uu qabu jechuudha. Gaaffii baay'ee bareedaadha. Amma sadarkaa kamirra geenyee jirra sadarkaa siyaasa tiksuu irraa gara siyaasa hoogganuutti ceenee jirra kun amanamuu danda'uu qaba rakkinootaaf qaawwaa jiran hundumti akka jiranitti ta'anii oromoon yeroo har'aa kana carraa siyaasa biyyattii hoogganuu argatee jira kun bakka guddaa qabaachuu danda'uu qaba jedhee yaadaan sammuu uummata oromoo hundumaa keessatti. Kun immoo dhugaa uummannis beeku addunyaa hundumti hubachuu danda'udha. Erga siyaasa biyya kanaa hoogganna ta'ee maal gochuu qabnaa isa jedhutu ilaalamuu qaba. Kanaaf diirama namni kamuu dhaabni siyaasa oromoo kamiyyuu mataa isaanii irra darbanii ilaaluu qabu kanan jedheef. Carraan dhufe kun carraa salphaa miti. Adaraan kun uummataan itti laatame. Rakkoo mootummaa inni guddaan yeroo ammaa kana. Rakkoo deliver gochuu dadhabuuti bakkoota hedduutti wanti waadaa galamee deliver ta'u yookaan immoo kennamuu yeroo dadhabu yookaan tajaajilli uummataaf kennamuu malu yeroo isaatti kennamuu yeroo malu uummanni dafee rifata. Qaawwii gurguddaan bakka garaa garaatti yeroo uumaman rakkoo gaaga'ama gurguddaatu dhufa. Dhugaa jiru garuu haaluu hin qabnu. Siyaasa kana hoogganaa jirra. Siyaasa biyya kana hoogganaa jirra. Oromoo qofa miti amma kan hoogganaa jiru Itoophiyaa hoogganaa jirra tarii irra darbee iyyuu gaanfa Afrikaa kanaafi ibsaa guddaa ta'aa jirra imala muummeen ministeeraa sammoona kana taasisaa jiran maal agarsiisa kun gaanfa Afrikaa hoogganuu jechuudha afaan salphaatiin yoo dubbannu bakkoota isaan jimma deemanii guyyaa kaleessa immoo gara baalee kana yeroo deemanii hooggantoota sadarkaa addunyaatti bibbeekamoo ta'an. Lafa iddoo qonnaa oomisha qotee bulaa ilaalchisu jechuun waan salphaa miti mataan isaa helikoopteriin jiraate bakka tokkoo deemanii daawwatanii galu sana miti ergaan isaa kun ergaa guddaa qaba sammuu ilma namaa keessatti oromoon kana rikoognaayiz gochuu danda'u qaba uummanni keenyas bilchinni isaa bakka durii miti amma kan jiru tarii paartilee siyaasa oromoo ilaalchisee wanti dubbatamu waan baay'ee ta'uu ni mala. Fakkeenyaaf sagantaaf mul'anni isaan oromiyaaf qaban maali sagantaa keessan bifa barreeffamaan fidaa otoo jettee paartiileen hin qabne akka jiran nan amanaan guutummaa guutuutti baay'een isaanii immoo paartii hundeessuu malee paartiin inni biroon sagantaan isaa maali tarsiimoon isaa maali mul'anni inni uummata oromoof qabu maali jedhee soorti godhee ani immoo kana ittiin dabalaa gaappii jarri kun qaban kanaa kan koo immoo kanaa jedhee uummata illee ba'ee kan amansiisu hagami jennee yoo fudhannee ilaalle baay'ee yaaddessaadha kanaaf wantoota xixiqqoo ta'an kan keessaa ba'uu barbaachisaa siyaasa hoogganaa jirra. Walitti dhufu waan gaariidha bifa filannootiin abbaan barbaade dorgomee sagalee uummataa argachuu ni danda'a sana sanatti adeemuu barbaachisa kanaafuu yaadni uummataa dandeettiin uummataa hedduu deemee jira ammallee sadarkaa daaddeerra kan jiru dhaabota siyaasa keenyaati 14 yeroo jedhamanu sammuu uummata oromoo keessatti kuni qaanii guddaadha hundaaf iyyuu. Kanaafuu kuni ce'amuu qaba ce'umsi kun jabaachuu qaba isa jedhutti deemu qaba. Guddaa galatoomii mata duree kana gara biraatti ce'uudhaaf dooktar gaaffii dhumaa tokko sinii kaasuun barbaada keessattuu akkuma kumaan kaase kan hojii wal qabsiiseeti ce'umsi kun sadarkaa barbaadeerra akkuma amma jedhame Afrikaa miti baha Afrikaa miti Afrikaa waliigalaayyuu kan yeroo amma hoogganaa jiru waliigalaan Oromoodha jennee kaasuu ni dandeenya mul'ata guddaa qabatamee kan itti iddoo kanatti dhufameefis kanaaf waan ta'eedhaaf. Mee namni Oromoo ta'ee waa'een Oromummaa isaa dhiphisu tokko yeroo dhimmoonni akkasii jiramoonni akkasii dhufaa jiran kana keessattis siyaasa kamuu gaggeessuu hin danda'amu. Siyaasa amma jalqabee kana
fedhii faayidaa uummanni Oromoo ittiin jalqabe kan ceesuudhaa fi dirqamna kan qabu mootummaa qofaadhaan paartiin inni akka paartiitti dhaabate kun dhuguma Oromoof dhaabbateera taanaan kan aangoorra jiru Oromoodha biyya kana kan gaggeessaa jiru Oromoodha inni kun immoo gara fuulduraatti akka inni deemu gochuudhaafis ga'ee guddaa kan qabu aangoorra kan jiru paartii aangoorra jiru qofaadhaan maa inni gaheensa addanatti inni paartiileen siyaasaa kun. Ila international community nu waa'ee faca'uu paartilee Oromoo kana laalaniiti Oromoon faca'aadhaa nuun jedhan. Literature baay'ee dubbisuu dandeessa uummata adii kana argitee haasofsiisuu dubbisuu dandeessa siyaasa biyya kanaa keessatti faca'uu paartilee Oromootiin uummanni Oromoo faca'aadhaa jedhu dur ta'uu danda'a garuu amma miti uummanni san bira darbeera. Fakkeenyaaf godina Baalee yoo fudhatte dheengadda paartileen adda ciccitan kuni gara godina sanii dhufnee uummata haasofsiisneennaan hin ta'uu jedhe uummanni godinni sun hin ta'uu gaafa ce'umsa nuti hanbeenu. Adda bilisummaa Oromoo tokko qofa turee amma isin 10 taataniirtu haga tokko taatanitti godina kanan dhufinaa jedhaniiti jaaroliin ofirraa adiyan kuni maal mul'isa tokkummaa uummanni Oromoo bakka ga'ee mul'isa yeroo Finfinnee fi naannoon Finfinnee tuqamu Wallaggi Booranni Baalee Arsiin Harargee wanni iyyuu fi tokkummaa uummata kanaa wanta mul'isudha. Kanaaf amma akka inni biyya bulchaa jirra biyya bulchaa jirra gaanfa Afrikaa bulchaa jirra ifaa ta'aa fi jirra bulchaa jirra. Sigalee biyyoota walittuun araaraman jedhaman akka araaraman gochaatti jirra kana kan gochaa jiru Oromoodha. Biyyuma Itoophiyaa jedhamtu tana akkuma reefu nakumaan jedhe hedduutti sadarkaa hedduutti kan tarkaanfachiisaa ture uummata Oromooti garuu iddoo amma qabate kana qabateeti miti duuban ta'eeti amma immoo fuuldura jira fuuldura taa'eetu hoogganaatii jira kanaafi. Paartiin biyya bulchu qofa irratti kanan dhiista taananii paartilee mormitootatis ce'umsa kana gargaaruu deeggaruun dirqama uummanni isaanitti kenne qabu. Kanan godhan taanan kan biyya bulchaa jiru harkisu taanan ofiif wal harkisu taanan hundumtuu wal qabataniit boolla tokkotti seenu jechuudha. Uummatas qabataniit rakkoo uumu jechuudha. Kanaaf gahee guddaa wanti amma jedhamaa jiru kun kanaa bari tokko. Wanti irratti waliigaltu jirta uummataaf dhaabbatte taanan uummata Oromootiif dhaabbatte taanan yeroo baay'ee baatee mul'achuu akka dhuunfatitti barbaadde yoo ta'e paartii keetii miti kan beekamu situ beekama akka nama dhuunfatitti akkasitti yaadu taanan eessa uga'uu hin danda'an garuu wanti ta'uu qabu maayini uummataaf yaadda taananii wanta uummataaf ta'u irratti fakkeenyaaf dhimma uummata Oromooti irratti paartileen kun hamma fe'ee waa ta'an dhimma uummataati irratti wanta tokko isaan godhu irratti tokko. Wanta adda isaan godhan immoo mana keessatti waan haasoftu jira walii waan mari'attu jira ani akkasittan deemuu barbaada waan jettu jechuudha. Isuma kana fuutee waan uummata alatti baastuu miti ormatu jira waan ta'eef ollaatu jira waan ta'eef kana ollaatti ni mattu ormatti ni mattu mana keessa wal lolta mana keessatti wanti hojjettu jira garaagarummaa kee jechuudha. Wanta irratti tokko taate immoo erga tokko dhaabbatta akkasan akka maal jedhan kuni tokko sadiis akka jedhan sanitti. Yoo sadii ta'an nuti sadiis tokkos jetta tokko yeroo jettu wanta uummata oromoo irratti oromiyaa irratti afaan oromoo irratti jiramii wanti tokkos godhu kanarratti nuti tokko jetta saniin booda immoo nuti sadii jetta garaagarummaa keetii jechuudha suni akkasitti yaaduu qabu yoo barbaadan immoo tokkos shanis jechuu danda'u tokkos shanis yeroo shan ta'anii akka tokkootitti tarkaanfachuu qaban hojjechuu qaban raawwachuu qabantu jiru yeroo immoo shan ta'anii akka shaniititti. Raawwatantu jiru kanaaf wanti amma ce'umsa amma jiru kana biyya kana keessatti akka gaanfa Afrikaatitti akka Oromiyaatitti paartileen siyaasa Oromoo akkanatti wanti isaan socho'uu qaban malee akka itti tokko ta'an akka waan hin jirreetti waan tokko ta'an irrattis afaan adda addaa haa ta'an yoo ta'e hin ta'u. Dhiyeenya kana. Akka Oromiyaatti bakka adda addaatti hiriirri nagaa ba'amaati kan inni jiru. Hiriirri kun egaa kun mirga yookaan immoo gaaffii mirgaa uummanni gaafachuudhaaf kan ba'ametu jira. Gaaffii uummanni mirgasaa gaafachuuf ba'ame immoo kallattii biraatti yeroo itti deemsifamaa ture immoo ni jira. Kan kallattii biraatti akka inni deemu godhe immoo eenyudha kan jennee yoo gulaalle as keessaatiin warra dantaa fedhii fi faayidaa uummatichaadhaaf dhaabbate qofaa miti. Kana hojii wal qabsiisanii isin maal taajjabdanii jirtu kan jedhutti dhufuun barbaada. Wantoota lubbuu namaa wajjiniin wal qabatan buqqa'u wajjii wal qabatan kan ammoo mormuudhaaf uummanni hiriira ba'eera. Hiriira ba'uun mirga
tokko kan qabsaa'e humanni Oromoo bilisummaa kana bidachuufi. Bilisummaa dur namni hiriira hin baatu jedhee itti dhukaasaa ture sana cabsuudhaafi. Garuu haala har'a keessa jirruun hiriirri yeroo darbee Oromiyaa keessatti gaggeeffame kun maal fakkaata jedhee yoon kaasu gaaffiin uummataa tokko olaantummaan seeraa kabajamuudha. Lammaffaa buqqa'uun dhaabatuudha. Sadaffaa ajjeechaan nurraa dhaabatuudha. Gaaffiin kun sadanuu sirriidha. Maaliif buqqa'uun turee buqqa'uun dhaabatu jedhanii gaafachuun sirriidha. Bakkatti poolisiin Oromiyaa fi uummanni du'eetu jira. Kunis nurraa dhaabatu jedhanii uummata gaafachuun mootummaa biyya bulchu gaafachuun sirriidha. Buqqa'uun nurraa dhaabatu jedhee gaafachuunis sirriidha. Garuu waan sadii immoo sirrii miti hiriira yoo darbe keessa. Tokkoffaa barumsi dhaabatu jedhanii barumsa dhaabsisuun sirrii miti. Lammaffaa waajjiraalee mootummaa, baankii, manneen daldalaa maal kanallee haa cufamu jedhanii humnaan cufsiisuun sirrii miti. Inni dhumaa haga danda'ame immoo namoota tokko immoo ajjeesuuf yaaluunis jira. Waan kun waan qabatamaan ta'e jechuudha bakka tokkotti kan arge. Kanaafi karaa tokko gaaffii sirrii gaafachaa karaa biraadhaan immoo waan biraa cabse. Kanaafi waan gaafannu gaafataa garuu yoo manni barumsa cufame eenyu miidhama? Olaantummaa seeraa haa eegamu jechaa. Cimoota olaantummaa seeraa cabsamuu fayyadamuun bilchina hawaasichi irra ga'e kana wajjiniin illee ilaallu faallaadha. Waliin faallaadha. Maaliif hatamma waa'ee mirgaa gaafachaa, waa'ee dimokiraasii gaafachaa, waa'ee olaantummaa seeraa gaafachaa biratti immoo baankii cufsiista yoo ta'e, mana barumsaa cufsiista yoo ta'e, namaan gadi hin bahin jettee yoo ta'e, karaa daandii cufta yoo ta'e maal si jalaa godhaa? Waan ati gaafattu sana si jalaa fashaleessa waan ta'eef kana nu baddeen. Waggoota darban keessatti akkuma bara darbe yookiin fudhannee ilaallee fakkeenyaaf yeroo kanatti hawaasni Oromoo barnoota irra hin turre. Sababiin isaas gaaffii abbaa biyyummaa gaafachaa ture. Gaaffii abbaan biyyummaa isaa immoo har'a akkuma isin jalqaba kaastan har'a baha Afrikaa kan Oromoon bulchaatii jiru darbee jechuudha. Abbaa biyyummaa ofiirra darbee as keessatti immoo deebiiwwan deddeebi'uu qaban ni jiraatu turan. Isaan kun egaa yeroo barbaaduu danda'u wanti yerootiinis deebi'uu jiraachuu danda'a. Akka mootummaatti hanqinni as keessaatiin jiraachuu danda'a. Garuu dhimmi barnootaa eenyu keenyaaf gaaffii ta'uu hin danda'u. Kana wajjin wal qabsiisanillee waan gaggabaabaa kaasnee dabarre gaarii ta'a waan ta'eef. Tarii mootummaanis rakkoo bakka garaa garaatti happen ta'an yookaan uumaman hundumaaf furmaata waaraa kennuu yoo barbaachise hundee rakkoo bira ga'uun dirqama ta'a. Kanaafuu ani kan ilaaluu barbaadu hiriira kana maaltu fide? Buqqa'uu uummataa kana maaltu fide? Walitti bu'iinsi daangaa kanarraa akkamitti uumame? Eenyutu uumame? Maddi rakkoo kanaa eenyu? Abbummaatiin buqqa'uu kana kan hoogganu eenyu? Maaltu harka keessaa qaba? Kan jedhu sirriitti xiinxalamuu qaba. Mootummaanis akka mootummaatti kana jala muree yoo hin xiinxalle, yoo hundeerraan dubbii hin ilaalle rakkoodha. Uummanni goda jirus uummanni buqqa'uu keessatti qooda fudhatu kun kan miidhamaa jiru kun kan du'aa jiru kun kan riibamaa jiru kun eenyutu isa shuroor keessaa akka jiru bariichii beekuu danda'u qaba. Akka fakkeenyaatti lixa Oromiyaa fi daangaa Beenishaangul Gumuz yoo fudhannee ilaalle aakteriin eenyu? Wanta sana abbummaatiin kan hojjechaa jiru eenyu isaan? Mootummaan harka keessaa qabaa? Dhaabbileen Oromoo kan biroon harka keessaa qabu? Dhaabbileen mormitoota kanneen biroon harka keessaa qaban ni jiraatu? Gareen faayidaan siyaasa isaaniif diinagdee isaanii sirna yeroo darbee keessatti jalaa tuqame sun harka keessaanii qabu? Eenyu harka keessaa qaba? Kan jedhu kun riisarchi ta'uu danda'uu qaba. Ruut koozii isaa bira ga'uu danda'uu qabnaa jechuudha. Kanaaf komeen uummataa inni guddaan. Rakkoon bu'uuraa abaluu jedhee miti uummanni kanatu narratti ta'ee jedheetu falmii agarsiise. Mootummaan naannoo Oromiyaas kanaaf kan inni dhiifama gaafate. Yeroo isin qaqqabuu qabnutti qaqqabuu dhabuu keenyaaf dhiifamaa jedhanii gaafataniiru. Kun waan gaarii. Garuu kana qofaan miti furmaanni amma kan dhufu. Rakkoon bu'uuraa naannoo sanatti uumame kun maali? Paawer raayivaalariitu jira. Aangoof wal dorgomuutu jira. Aangoo giddu galee isaa irratti yeroo wal dorgomtu kallattii garaagaraan uummata fayyadamta. Hangatii kaffalu uummata, kan du'u uummata, kan buqqa'u uummata. Eenyu abbummaatiin waan kana sochoosaa kan jiru? Eenyu duubarraan baaqdi gochaa kan jiru wanta kana? Kan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisa. Anammallee akka kootti
hiriri su wan salpada murmin su wan salpada isa olitti kan ilalamu qabu hundee rakko kana mali kan jedu gudum fale injiran dabota siyasa kenya giddu ta umala motumma ummata giddu ta umala yokan ummanni mo wanuma taetaen rakko kana capitalize gode ta umala bu'uri sa ha ilalamu bu'ura sa yohin furru ta'e hamma hundee rakko kana tindem nyo ta'e wantonni mumulatan hika hinqabani dukubsatan tokko siptemi ni himu ton tane kayi yalamu qabu hundee dukubasasan kanaf garasanat ademu baaye barbaachisa da jede tadi yaadan wogga sadi afurdura manni romo dimma finfinne ga facchature dimma master planning kana ga facchature wonton akasakas ga facchature dimmisuni debi narganef malif dimmisuni debi narganne akamitta gamma la farrabutame akamitta kasta yo jenne yo duune kanen alat wanta ta ajir wan arginuf akazechunul fata ergu mojja torbaje sadde dura motumana ma biye bulchati jir wanti ndu gocha jir hundi abiddu maqabata bishar matinaqa abidda qabata bisha hoji makanatti bobbani jiru baram kanaf gafile ogga sadi ogga afur dura gafata mansun akka irranfatu gode qamni argite amma ceyumsa kana dubatti micuce su barbadu warri faidan sani yuratu qabe warro akka duratti yennesun malifi jijiramni konannu fe kesuma wante bergide kesuma wante akka dawaiti tiskesa warri mufatan jiru alambo warroni partilen siyasa jiru wanto takasakasi kunjiru wante fi wanta baaye wanta walar kisutu jirabek kanafi qamonni suni wanjira di malto taati jira dimma amma ummanni ogasa de ogafur dura like master planni waaye magala finfinne waaye adadda ummanni gafachati turesuni akka motumman tasgabaye taae hindebisne gochati jiran malif motumman tasgabaye taanan gafile kana debisa gafileen kun debiye taanan ummanni formata argaddeeda motumma du kaire akka gafileen kun hindee bineef hojiin hojjetamaati jira eessarraa ka'e abiddi kun mooyyaalee mannu arargeerraa ka'e somaalee fi oromoo jedduu naanna akkasumatti laal boorana achirraanoo geediyoo fi oromoo jedduu akkasumatti eessa dhaqeem benishaangul gumbuus geenyeem isuma bar isumatti deemati jira waanumoo woggoota darbasan achi gaati jira qaamni amma waan kana raawwatus qaamuma yeroo san gara bahaatitti gara kibba bahaatitti raawwachaa ture santu akkasumatti caasaa kana qabate eddooma barbaadachaati amma Beenishaangul Gumuz gahee Beenishaangul Gumuzittis immoo qaamni birootis itti dabalame amma addaa'uu baasuu wallaalte kuni maaliin amma dadhabbinni paartileen keenyaa asirratti mul'atee arabee fakkeenyaaf adda bilisummaa oromoo naannoo sanitti akkaataatti socho'aa kan jedhamu isaadha mootummaa biyya bulchu jira Beenishaangul kanachi biyya bulchu jira jedduu kanatti immoo waraanni jira amma qaama kamtu uummata jeeqaa jira kami kun mootummaadha kun makkalakaadha lakki kun immoo adda bilisummaati lakki Beenishaangul uummata akkas gochaa jiraadha qaamni biroo waan hidhatee achi keessatti galee immoo waan kana wantaa gochaati jiru kun hundi isaa har raawwatamuuf maayini gaafileen bu'uuraa uummanni gaafate akka hin deebineefi. Paartileen siyaasaa illee amma booda maadha kan isaan gochuu qaban uummannoo waa'ee paartilee siyaasaa kana keessatti inni sammas tarkaanfii fudhachuu qabuufi gama mootummaatiin amma ce'umsa kana fuulduratti ce'isuu keessattis hidhaawwan jiran jennee kaasne sana gaggabaabsitanii tuus naa kaastanii gara golabaatti finne gaarii ta'a waan ta'eef. Mootummaa gargaaruu qabu maaliin nageenya ofii eeguudhaan mootummaan gaafii waggaa sadeen waggaa afran waggaa 27 darbe kana badi hunduma deebisuudhaaf tasgabbii barbaada tasgabbiin kun immoo argamuudhaaf gaheen uummataa. inni guddaadha ummanni nageenya ofii eeguu qaba gandarraa qabee hanga dhufee godina ga'utti aniin booda aga naannootitti jechuudha tokko ummanni kana gochuu qaba achi keessa ummanni caasaa qaba ummanni abbootiin gadaa jiru jaaroliin jiru namoonni amantaa jiru hawaasa keessa caasaan indijiinees ta'e babbareedatu jiru yeroo rakkinni uumamu yeroo namoonni qaamni ati hin beekne tokko hidhatee si keessa socho'u. Qaamni waan tokko raawwachuudhaaf gurmaa'ee lama sadi ta'ee socho'u yoo jiraatu daddaftee abbootii gadaatti caasaa naannoo kee jirutti bulchaa gandaatitti bulchaa aanatitti nageenya aanatitti poolisii aanatitti wanta akkas akkas kanatti hin himta taananii aanaa san keessa homtuu socho'uu hin danda'u godina san keessa homtuu socho'uu hin danda'u yeroo kana maal ta'a mootummaan gargaarameera jechuudha. Paartileen siyaasaa keessumaa adda bilisummaa Oromoo mootummaa kana gargaaruu qaba maaliif gara lixaatitti gara kibba.
kanati wanti amma ganano borana kana wanti jiru amma adda bilisummaati wanti jedhame argite wanti socho wayii jira. Adda bilisummaati adda bilisumma waraana adda bilisumma oromootu moo miti jechuu hin danda'amu. Waraanni adda bilisummaa oromoo hoggansi adda bilisummaa oromoo bareechet isaan beeka. Kana odiit godhachuu qaba. Kan lixa jirus kan gama boranaa fi gujii jiru kanas kana erga odiit godhee booda qaama san wajjiniin mootummaa biyya bulchaa wajjiniin bulchaa jiru wajjiniin ta'e haasa'u waraana saniif akka ta'utti tolchuu jechuudha. Paartilee morbitoota keenya ilaalchisee faayidaaf gammachuu yeroo gabaabduu olitti egeree biyya kanaaf egeree saba oromoof uummata oromoo jaarraa tokko ol dhiitame hamileen isaa cabe uummata kana biyya kanaaf lafee dugdaa ta'ee dinagdeetiin kallattii hundumaan uummata sirbi gochaa ture kana egeree isaa balleessuun dogoggora guddaadha. Of bituu barbaachisa. Self rule'tu barbaachisa dura. Otoo uummata bulchuuf hin ka'iin durayyuu of bulchuu barbaachisa. Kanaaf faayidaa maqaa taayitilii pirezidentii vaayis pirezidentii maalii maalii dhaabota jaalala maqaa sanaa qofa yoo ta'e malee wanti xabbadu hin jiru. Ka faranjoonni clear and loud jedhanii dubbatan tokko jira. Uummanni Oromoo ifa godhee kan dubbatu yeroo hundumaa paartii Oromoo isa asii achi wal hiran kana irratti kuni dhukkuba guddaadha. Hiriirri Samoona darbe ergaa guddaa dabarseera. Oromoon lagaa waliin qoodu uummanni. Hiriirri sun kallattii kam kam biyya eessa eessatti godinni hundumtuu almost paarsipeet godhee jira. Haga barbaadan dafqanillee gareen muraasni uummata kana lagaan hiruun hin danda'amu. Bilchinni uummata sanaa ol darbee jira. Uummanni garuu itti dabalee qeerroon keenya dargaggoon aanaalee keessa jiran godina keessa jiran dubbii tokko si'a lama sadii ilaaluu barbaachisa. Si'a lama sadii dhugaadha miidhaan balbala keenyatti dhufeetu nuquun namaa jira rakkoo garaa garaa ija keetiin agarta garuu yaaduma barbaachisa irra deddeebi'anii yaaduu barbaachisa yoo irra deddeebinee yaadne saffisni nuyi tarkaanfii fudhannu hir'ataa adeema kanaaf sadarkaa bilchina qabuuf bu'aa guddaa argamsiisuu danda'u rageenyaa jechuudha. Yeroon kun Oromoon yeroo itti afaan faranjiitiin state decay jennu yookaan immoo mootummaa yeroo itti tortoree jiru yeroo kana kan Oromoon gara aangootti dhufe kana beekuun hin barbaachisa. Keessumaa dhaabonni siyaasaa Oromoo biroon kana hubachuu qabu. Kana hubatanii faayidaa yeroof taayitilii yeroof dhiisanii egeree Oromiyaa irratti hojjechuu qabu isa jedhu. Mootummaan kapaasitii isaa dabaluu danda'uu qaba. Amma abaa'uuf ODP gidduu maali garaagarummaan Oromoo bisiin qabda yoo jette koo hin jiru kan si ajaa'ibu keessa hin jiru. Fedhiif dantaa uummata Oromoof Oromiyaan kabachiisa. Kunis akka paartii Oromiyaa akkasumas akka mootummaa biyya bulchuutti kanuma ajandeeffateetu kan inni bulchaa jiru. Kanaafuu mootummaan maal gochuu qabaa wanta dubbate deliver gochuu irratti gara duubaatti deebi'uu hin qabu. Kuni gatii kafaluu qaba kana irratti. Caasaan isaa maal akka ta'e bareechee beekuu qaba. Abaa'oonis caasaan isaa maal akka ta'e bareechee beekuu qaba. Odiit wal gochuun barbaachisaadha. Yerootti ODP Abaa'oo jennee adda baasnu miti. Dubbiin Dr. Abiyyiin Jimmatti dubbatan sun tooftaaf tarsiimootti jijjiiramuu danda'uu qaba. Hojjettoota hordoftoota keenya guyyaa har'aa as istuudiyoo keenyatti dhimma cimsa ta'aa jiruu fi rakkoolee cimsa kana keessatti mudatan mata duree jedhuudhaan adda baafannee mari'achaa turreen yaada kana fakkaatu hawaasa keenya biraan ga'uu keessaniif baay'een sin galateeffadha. Waraa bulaan jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya keessummoota biraa guyyaa biraa qabadheen dhiyaadha. Kan irraaf qopheeffadhe kana gammaati. Ani kaasawwan gonfaan ture. Akka torbanitti fayyaa ta'a nagaan tura.